Afaan isaa wal dhabus, bifti isaa wal dhabus, darajaan isaa xiqqaattus guddattus, yaltaquuna tahta shi'aari laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah. Kana caayaan inni jala jiru caayaa gaaddisa bal'aa umritti baalli isaa gaaddisni irraa hin deemne, ka amma duras namni jala gaaddifeeffamee deeme, gaaddisa lammii takkaa osoo hin tahin, gaaddisa biyya takkaa osoo hin tahin, gaaddisa duniyaa guutuuti duuba. Nama dhufe hunda numa fuudha. Ka arra dhufee fi aniin dur jala jirus waluma qixa. Ka achi jalatti ilmoo horee fi ka arra dhufes caayaa kana jala waluma qixa. Caayaa akkasii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu godhe beekuu nu barbaachisa. Zamanni san shaaru, yeroon hin shaaru. Zamanni hin shaaru. Gaafa duru san dalagaa arra hin dalagu. Wanni tun waan durii ta ar'aatii miti. Laa. Yeroon hin shaartu, zamanni hin shaaru, zamana anbiyoota irraa qabee hanga nabiin keenya Muhammad ergamu sallallahu alaihi wasallam hamma guyyaa keenya kana kaarratti dalagaa jira duuba. Rabbiin akkana nurraa fedhe, Qur'aana keessatti illee kana nu ajaje, inna haadhihi ummatukum ummatan waahidatan wa ana rabbukum fa'buduun. Ummanni keessan aboo isin ummata tokko, gabbaramaan keessan Allaha, ummanni kun tokko, Islaama, ka gabbaran Allah, qiblaan isaanii Ka'baa, Qur'aanni imaama isaanii Nabi Muhammad nabiyyii isaanii sallallahu alaihi wasallam. Nama muslima ta'ee nabiyyii kophaa qabu ni jira? Ni jira? Namni muslima ta'ee Qur'aana kophaa qabu ni jira? Namni muslima ta'ee qiblaa Ka'baa malee kan biroo qabu ni jira? Duuba namni waan dila kana waliin qabu maaltu isa jidduu jira rakkoon? Waan silaa bu'uura ja'a wajji qaba. Bara wanni kun wanni waan nama dhoorku asii beek. Yoo wanni gabbartu adda taate, wanni ati itti amantu adda taate, astu wal nama dhoorkaa beek. Eega kun tokko walitti ta'e, wanni kana biroo maaltu si cinqaa wanni biroo? Asi bakki wal namni irra wal dhabu. Bu'urri kana. Hanga fenillee yoo mufannillee, hamma fenillee yoo uf dagannillee waan kana akkan irraanfanne jiru. Ni'imaa godhii tana akkan irraanfanne tokko tokko nama muslimaa. Sheekhi shariif illee haa ta'u, sheekha guddaa ta'us, abbaa fedhe ta'us waan kana irraanfatuu hin qabu. Ni'imaa tana ta Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu jidduu godhe duuba. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala akka obboleeyyummaan tun sirantu, akka isiin hin tuqamne, akka hin sharafamne, akka hin horrooxamne. Amma sii galaa? Akka nillee hin horrooxamne, akkuma nagaya kanaan jiraatten jiruu hanga duniyaan jiraatte guutuu obboleeyyummaan tun kabajaan akka jiraattu waan obboleeyyummaa kanaaf tika ta'u nuu tarrisiise duuba. Hamtuu isii tana tuqxu irraa dhoorkuudhaaf waa heddu nu barsiise Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala. Waan akkanaa tana yoo gootan obboleeyyummaa tuqama, hin tuqinaa tan hin godhinaa. Tarree godhee irraa nu dhoorke duuba. Mee waan san lakkooynee haqa obboleeyyumma dabarra duuba. Haqa obboleessi walirraa qabu san booda gabaabsinee lakkooynee bira dabarra yoo Rabbi fedhe inshaa Allahu ta'ala. Rabbi subhaanahu wa ta'ala akka arrabaa fi ilkeenuu wal dhooyti akka jedhan san, namni caayaa kana jala jiru, namni miseensa laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah ta'e, asii bar miseensummaan teenye. Ati hizbi qoxoraa hogga si lakkaawan. Hizbi qoxoraa ee miskiina guyyaa ummata lakkaawan hizbi qoxoraa qofa lakkaawamu Rabbi sin godhin duuba. Aamin jedhu sini. Ee wallaahi jiruun hin jirtuu bar. Guyyaa biroo namni si beeku hin jiru. Guyyuma ummata lakkaawan qofa ati maqaan si lakkaawama. Haymaanot Muslim jettamoo maal jette miseensummaan amma gosan. Ni jiraa mee haymaanot hin jiru? Hin jiru. Hizbi qoxoraa. Haymaanot jedhan biyya teenya jiraanaa sii magaali. Haya maal jedhan duba as gandaa tokko. Maal jettaan hogga san? Muslim. Ee miskiina wallah. Miseensummaan ta'e eenyuuf? Laa ilaaha illallah Muhammadun Rasulullah. Abbaan fedhe si lakkaawwatu yoo jalallee fiigaa ooltu. Nuu si lakkaawwata duuba. Feetu dogoggori, feetu khaxa'i, feetu hokkoli, feetu shorroqi. Miseensummaan kee asi duuba. Hin dagatin miseensummaa tana duuba. Rabbiin miseensa si godhe, sibghatallah waman ahsanu minallahi sibgha, halluu Rabbiiti, cuuphaa namaatiimi, cuuphaa Rabbiiti duuba. Cuuphaa namaan seyin, namni bar ka ufii ni cuuphee bar, warri wal cuuphee bar, bar kana Rabbii cuuphee bar, sibghatallahi bar, ati hin filannee bar, waradiitu lakumul islaama diinaa beekh, cuuphaa Rabbiiti duuba. Cuuphaa ilma namaatiimi. Lakkoysi kee kanuma. Hogga namni caayaa kana jala jiru arrabaa fi ilkeen wal dhoyti, akka walin mufatuun yoo argame dafnee wal'aanuu akka dandeenyu, wal'aanuu akka qabu hayyoonni hawaasaa, namni dubbiin isaa dhagayamtu, qaamni dubbiin laalchiftu waan san dafee wal'aanuu akka qabu qabee. Akka obboleeyyummaan hin tuqamne Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa karaa nuu godhe. Ya'murunaa subhaanahu wa ta'aalaa bihasmi nizaa' wa talaaqi al-furqaa bayna al-mutanaazi'iin. Akka namni lama hoggaa wal morome dafnee dhaqqabnee wal dhaanu. Keessaawuu hoggaa wal mormiin jabaattee falamaan jabaattee harka waliin laatuu geesse. Harka waliin laatuu geesse, afaaniin wal tuquu geesse, harka waliin laatuu geesse. Gareen Muslimaa takka baatee rakkoo san akka wal'aantu. Wa in xaa'ifataani minal mu'miniina iqtataluu fa aslihuu baynahumaa. Yoo gareen takka lamaan wal afaan dhufte ta Muslimaa wali buute, wali bu'iinsi argame, jidduu isaanii tolchaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Amma sii galee? Fa'in baghat ihdaahumaa alal ukhraa faqaatiluu allatii tabghii hattaa tafii'a ilaa amrillaah. Yoo takka ulee harkarra jabaatte taatee takka ajajaaf ajajamuu didde araaraaf dhawaa oggolchiisaa araaraaf akka oggoltu godhaa jee quwwaa kenneef warra jaarsummaa haasawuuf. Amantiidhaa beeki. Islaamummaan warra jaarsummaa tana haasawuuf humna kenneef duuba. Warra adaba dhabe san adabaa oggolchiisaa akka inni araara fudhatu godhaa jee duuba. Naaf ati arra kadhaa malee wan biroo hin qabnu biyya wal oggolchiisaniimi itti waywaadhaa jechuma ta'e duuba. Nin oggolchiisa jettee booda damiinni saylii hin qabu asitti abbaa gadaa wayi jiraas? Saylii wayi qaba? Hin qabu bar saylii. Egaa ganda keenya yoo ta'e bar abbaan damiinni saylii qabaa bar baabaa keenya. Nama qooqee ammuma asi achi deebisanii xaffaruu danda'anii bar. Abbaa fedhe isaan hin gaafatu. Korma isaa qalanii, sangaa isaa qalanii, uuma feetan argadhaa godhachiisan. Hin godhanii boo? Hin beektaanii jedhe. Manni ni beeka gaddii bar. Quwwaa tana kenneef Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam zamana isaa Banii Amr ibn Awfi jedhanii hawaasa tokko Madiinaa bira qubata. Wal lola gandi wal lole. Banii Amri jedhaniini baaddaa takka warra tokko. Wal lolanii hanga dhagaa walitti darbatan gayan. Nabiin oduu tana dhagaye sallallahu alaihi wasallam hogga Madiinaa jiru. Nukaasaa sahaabaa isaa je'ee sahaabaa fudhatee amna deemee Nabiin sallallahu alaihi wasallam rakkoo san isaan jidduudhaa furmaata godhee walitti tolchee deebi'e Nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akkanatti wal'aananii dhoorkan akka namni caayaa tana jalaa hin baane akka obboleeyyummaan hin tuqamne Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Akka nuti waan kana obboleeyyummaan hin tuqamneef walitti tiysuu dandeenyu. Hattaa namni harkara nu ulfaatellee yoo jiraate lolleenii adabachiifnee akka inni araaraf oggolu akka goonu Rabbiin nu ajaje subhaanahu wa ta'aalaa. Innamal mu'minuuna ikhwa fa aslihuu beyna akhawaykum. Fa aslihuun kun eenyu baana eenyu laalchisa ni beeytaa? Namuma tokko hawaasa kana keessaa ka dubbiin isa laalchiftu. Kunoo manguddoon nu jidduu jira. Dargaggeessaa jira, no ka warra da'waa godhu, qaama dubbiin hawaasaa laalchiftu, naannawa kana ka jiru misaaleef, naannawa biroo yoo ta'es qaama dubbiin hawaasaa laalchiftu. Akkuma namni muslimaa tokko ree namni wal keessa jira, kanuma kanaami. Qaama san keessaa ka dhimmi hawaasummaa sanii isa laalchisu abbaa waan sanii tahee ajaja Rabbii kana fudhatee bakka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bu'ee Obboleeyyummaan tun akka hin tuqamne godha jechuu duuba. Hattaa akkanan nu eege Rabbiin obboleeyyummaa tana kabajee tiisuudhaaf kana Qur'aana keessatti dubbate Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kana birallee dabree Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yanhaa muslima an yaskhara wa yuhixxa min qadri al-muslimi wa qadru al-muslimi cinda Allaahi caziim. Ka lamaanii Rabbiin maal godhe akka nuti walitti hin hanjamne, walitti hin ashoofne, akka wal hin tuffanne, darajaa walii akka sadarkaa walii akka hin cabsine, darajaa walii akka hin buufne nu dhoorke Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif? Namticha muslimaa kana darajaan isaa Rabbi biratti jabduudha beeku. Waan Rabbiin guddise akka hin xiqqeessine ati. Sababaa takkaan maleetti akka hin goone Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu ajaje duuba. Hanjamaan akka malee qishnaa akka malee yoo wali godhan kanuma kanaami waliin mufatuu nama jidduu fida. Walitti aaruu fida. Wali aaruun ammoo gargar bahuu fiddi. Gargar bahiinsa kan akka hin dhufneef Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yaa ayyuhalladhiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakuunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna khayran minhunna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bil alqaab. Laal waan hammeenya fidu, waan booruu nama jidduu fidu, waan waliin nama mufachiisu irraa nu dhoorke, walitti hin hanjaminaa jee. Laa yaskhar hanjamaan daangaa dabarte wal nama dhoorchiti duuba. Akkanuma kanaaf Nabiin sallallahu alaihi wasallam kaana yumaazihu. Walaa yaquulu illa alhaqqa jedhan sahaabaan duuba. Ni taphata jedhan Nabiin keenya sallallaahu aleyhi wa sallam. Sahaabaa sanillee ni taphachiisa duuba. Ammoo dhugaa malee hin dubbatu jedhe. Nin taphadha jedhee hin kijibu duuba. Nuti kijiba laallee bar taphaafiin jee jenna bar. Hin jiru bar bira gara taph kijibni taphaa hin jiru bar. Tapha kijibanii taphatu wanni jedhan hin jiru. Ni raaree bal'oo qabna ta itti boharuu dandeenyu odoo hin kijibnetti. Raaree bal'oo dandeenya ta itti bashannanuu dandeenyu odoo hin gowwoomsinetti. Raaree bal'oo Rabbi nuu godhe subhaanahu wa ta'aalaa. Kaana yumaazihu walaa yaquulu illa al-haqqa. Haqa malee hin ji'u duuba. Izan hanjamaa fokkataa akka walitti hin hanjamnee wal hin mufachiifne. Nama hedduutu haasawuma odoo walii haasawu arrabaan wal tuqee hanjamaan kun tokko tuqee namni walitti mufate duuba. Akka akkinaan akkanaa nama hin mudanne Rabbi nu dhoorke laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakuunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in. Qawmun hoggaa jedhu dubartiin keessa jirti moo hin jirtu? Laa yaskhar qawmun min qawmin ummanni tokko gareen takka gareetti hanjamaan godhin dubartii wajjin walaa nisaa'un jee kophaa dubbatee bara. Dubartiinis dubartiitti kan hanjamne maa kophaa baase dubartiin ni beektaa asitti? Bakkiti wanni akkanaa itti guddattu bakka dubartiiti duuba. Dubbiin wal tuquun laal maarroosii, laal manasii, laal huccuusii bakkiti itti waan akkanaa haasawan bakka dubartiiti duuba. Hedduu baay'inaan akkasi. Walaa nisaa'un min nisaa'in asaa an yakunna khayran minhunna. Dubartiin tokko dubartii takkatti hanjamaan godhin hin tuffatin. Isiin Rabbi biratti irra caaltuu ta'uutu malaaya. Ta isiin tuffatte tun Rabbi biratti irra dubbiin miizaanni bakki itti laalamu miizaanni dorgommii, miizaanni wal caaluu, miizaanni xinoomaa laf ka jedhan eenyu biran laalama? Rabbi biratti dachii miti. Ka darajaa bira barbaadame eenyu? Allah. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Raareen dorgomtee nama dura dabruu dandeessu Rabbi biratti ta sodaa Rabbii qofa. Yoo sodaa Rabbiitin nama dabarte qofa Rabbi bira darajaa arkantee ol dabarte. Yoon kaan namuma ati waan akka ma'anaan takka hin jirtu. Idhan laa yaskhar qawmun min qawmin asaa an yakuunuu khayran minhum. Namni ati tuffattu ka ati itti hanjamtu kun Rabbi biratti sirra jabaa ta'uutu mala jedhe. Rubba ash'asa aghbar madfuu'un bil baab law aqsama ala Allaahi la abarrahu. Hedduu jira nama keessa ka mataan isaa jinfilaala jedhanii mataan irra wal lole, ka mataa rifeensa filatuu hin dhaqqabne, ka dibatuu hin dhaqqabne, ka qaamni irra dhukkaawee huccuun dhokkoytee qaamnis dhukkaawe, ka yoo hulaa namarra dhufe bodoma si jedhanii ni ari'an, ammoo Rabbi biratti ka jabaadhaa yoo kakate Rabbi isaa qeebalu jedhu. Miizaanni huccuumi. Miizaanni maallaqaami. Rabbi biratti miizaanni shanyiimi. Miizaanni biyyummaami. Miizaanni taqwaa Rabbiiti. Laysa li'arabiyyin alaa ajamiyyin fadlun walaa li'ahmara alaa aswad fadlun illaa bittaqwaa. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Inni waan irratti irraa eegata. Hadaraa haadha aqiidatul muslim namni muslima akkana yaaduu qaba duuba islaamummaan tana duuba wanni nu mudate kun yoo akka jiruu duniyaa tokko laalu kun dogoggora keenya rabbiin nu adabe duniyaa gubbatti hoggummaa ni'imaa rabbii wallaalle nu adabe rabbiin duniyaatti adabbii rabbi duniyaatti nu buuse rabbi adabbii sana nurraa haa kaasu ni adabamne badi bakka irraa bade wallaalin abaarsa hamaa jedhanii beeku. Badi Rabbi si haa balleessu bakka irraa badde wallaale yoo jedhan abaarsa badaa beeka. Namni bakka irraa bade yoo beeke deemee araarsa jedhan. Gaabuma takka geessee uwwisee dhiifama na godhi jedhe araaramte. Yoo bakka irraa badde wallaalte hoo abaarsa hamaa jedhanii jechuudha. Bakka irraa badne wallaale balaa lubbuuti wal jibbuu fi diigamiinsi nu mudate. Wali duullee wal fixuun nu mudate. Duniyaan guutuun akka ati gartu kana taate. Rabbiin odoo aakhiraan gayin duniyaa irratti nu adabe. Wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladhiina zalamuu minkum khaassa. Balaa duniyaa ta nama hin filanne, sheekhii shariif tan beeyne, gaarii fi hamaa tan beeyne hunda walitti dhooyte. Ganda tokko Rabbiin halaaka itti buusuu fedhee jedhan qissaa tokko jira. Ganda san dhawi jedheen jedhan Rabbiin malaayikaatti ajaje duuba. Yaa Rabbii keenya ganda san keessa nama tokko ka ibaadaa godhuu jira jedha malaayikaan. Sheekaa ganda jira jaarsa biyyaa kaasi jaajaa takkaa qonya irraa hin bu'in. Nama tokko jira duuba sanii wajjuma dhooyna jedhanii bar malaayikaan. Isarraa kaasaa dhawaa jeen duuba. Takkaa hogga diin kiyya tuqame fuulli isaa takkaa jirjiiramee hin beeku jedhu. Yoo. Horii kee tuqame, lammiin yoo tuqamte, shurr hin jettu ati. Fuulli si jirjiramu odoo teessuu takkaa diin kiyyaa jecha fuulli isaa hin jirjiramne, kanuma ni gabbara jettu sanirraa kaasii halaaki jeen jechuudha. Hoggaa nuti akkana mudanne, Rabbi nu adabe duniyaa irratti duuba. Dilee ati agartu kanaan adabamne duuba. Ilaa nama tokko tokkotti obboleessi lama wajji jiraachuu dadhabee azabamne duuba. Wal biratti beelooynee, wal biratti dheebonnee, wal bira dhukkubsannee wal gaafatuu dadhabne duuba. Ciramnee adda hafne duuba. Amma manaaman haasa'u jira moo zaahiran haasa'u jira? Sumaaf galaameen haasa'u kun. Akkana mudanne ni nu adabe Rabbiin, nu adabe dunya irratti. Yoo gama Rabbii toobaa deemne malee furmaanni hin jiru duuba. Toobaa deemnee Rabbiin rakkoo tana keessaa yoo nu baase malee duuba. Akka walitti hanjamaan goone, dubartiin dubartii hanjamaan goone, akka waliin tuffanne, akka waliin xiqqeessine. Namuu qadrii qaba Rabbi biratti, mu'minni hundi qadrii qaba. Mu'minni bilaash hin jiru. Hin tuffatin, hin xiqqeessin, hin eeybeessin, hin qaanyeessin, hin salphisin, kabaji, ulfeessi, guddisi. Rabbi si guddisa subhaanahu wa ta'aalaa duuba. Rabbi kanaan nu ajaje subhaanahu wa ta'aalaa. Qalbiin namaa hoggaa hammeenya guutamtee, jibbanni isii keessa guutamte, nama tuffatuu fi namatti ashoofuu eegaltii jedhan. Qalbiin fayyaa qabdu namatti hin ashooftu beek. Qalbiin fayyaa qabdu nama hin tuffattu beek. Dhukkubsate jechuun qalbiin tun gaafa san. Kafaa bil mar'i ithman an yahqira akhaahu al-muslim. Dilii biroo ni hin dalagin, takkittiin tun si geesse si halaakuudhaaf, obboleessa isaa kan muslimaa tuffatuun, xiqqeessuun jedhe nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabajaa qaba namni. Walaqad karramnaa banii Aadam. Banii Aadam ka birollee tuquu hin dandeessu shari'aa Islaamatti. Ulfina qaba, kabajaa qaba. Si hin tuqne, hin tuqin duuba. Hin dandeessu tuquu. Abbaa fedheeyu. Odoo seera namaa hin ta'in seera Rabbiiti kun. Seera namaa sodaafiimi. Rabbi sodaafi. Kabajuu qabda ilma namaa. Karaamaa qaba, ulfina qaba. Yoo jallate jallinni mataasaati. Yoo dogoggore dogoggora Rabbii gaafata. Yoo kafares kufrii Rabbi ati hin gaafattu duuba. Ni dandeessa gaafatuu ati? Wanni sirra jiru nasihaa yaaduu. Gorsatti geessuu yoo dandeesse gorsi. Nasihaa yaaduu yoo dandeesse nasihaa yaadiif. Yoonkaan namticha kana xilaatoffattee jibbitee miidhuu abadan hin dandeessu. Shari'aan si hayyamtu hin jirtu duuba. Kana nuti wanni itti amanuu qabnu seera qofaafiimi. Nuti nuu diini, aqiidaadha, iimaana nuti nuuf. Kabajaa ilma namaatiif kennuun duuba. Jecha bareedaa, waquulu linnaasi husnan, jecha wal kalimatu xayyibatu sadaqatun, takka jecha irratti ka sawaaba namaa katabe amantii islaamaati duuba. Namni waan ufii hin beekne ta namaa faarsa duuba. Hogguma teenya wallaalle ta biyya dhihaa tana jabduu seene duuba. Akkana namni hogga zeeroo ta'e bar bareedduu namaa itti mul'ata isaan argu duuba. Ta namaaf faarsa hin beeku tasaa duuba. Qiimaa waan isaan beeku duuba. Summa nahaa jalla jalaaluhu, kana booda illee jedhe akka obboleeyyummaan hin tuqamne, akka obboleeyyummaan tun hin sharafamne, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu dhoorke eybii walitti barbaaduu, eybii wali qoqqotuu, eybii wali barbaaduu nu dhoorke, eybii san dafanii baasanii mul'isuu, ifa baasanii dirree baasuu, mul'isuu, walitti waa qotuu nu dhoorke. Namni Muslimaa tokko jechootaa fi maqoota hamaadhaan wal yaamee wal eeybeessuu Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nu dhoorke duuba. Maal jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa? Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bil alqaabi bi'sa lismul fusuuqu ba'da al-iimaan waman lam yatub fa'ulaa'ika humu zaalimuun. Maqallee hamaa wal hin yaaminaa. Maqaa obboleessi kee jibbuun hin yaamin, waan inni jibbuun hin yaamin. Yaamina bareedaa yaami. Maqaa abbaan namaa baase irra ka bareedaa hin jiru. Maqaa tokko tokko ka namni irraa aaru, ka namni namaan yaamu jira. Hin yaamin. Laqabaa fokkattuu wal hin moggaasinaa. Summa nahaa subhaanahu wa ta'aalaa an suu'i dhanni bil muslim. Laal, qajeeloo dhageeffadhu. Dawaa sii qaba guyyaa tokko. Ani waan dabarsaa jira, wahin dhaamaa jira. Naa fi isinillee Rabbi nu haa fayyadu duuba. Yoo ka sansalata kanarra deemne qofa Rabbi biratti najaa bahuu dandeenya. Yoon kaan shiboo xaxamte tana keessaa bahuu hin dandeenyu, Rabbi nu gaafatuuf ta'a duuba. Rabbi nu dhoorke subhaanahu wa ta'ala an suu'i dhanni bil muslim. Nama muslimaa tokkotti zanniin badin. Maa lam yatabayyan minhu maa yuujibu dhaalik, wanni waan ati jettuun san mul'isu yoo isarraa hin argamin, sehaadhaan obboleessa keetitti hin deeminii, sehaadhaan hin deemin obboleessa keetitti. Nu dhoorke Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana kana. Maaliif nu dhoorke ni beektaa? Obboleeyyummaa sanii diigama. Obboleeyyummaa Islaamummaa sanii yoo sehaan deemte, akkanan seha, abaluu kana akkanan seha yoo deemte, tarkaanfii. fudhachuun dhufa, ta afaanii ta harkaa hanga gahutti. Hogga san obboleeyyummaa san itti hiikama duuba. Zannii akka malee sehaa walitti hin deeminaa. Fa inna al-asla fil muslimi al-adaalatu wal kheeyriyya. Namni tokko eega muslima ta'e nuti akki itti beeynu nama haqaati, nama gaarii akkanuma beeyna nuti. Yoo hammeenyi isarraa mul'ate malee. Isinumaaf galaa mee afaan Oromoo? Hammeenyi yoo isarraa ifee waan hamtuu takka dalagee saaxiliin mul'ate san isaa saaxiluuf godhe duuba. Waan irraan arginiin ati sehaadhaan itti deemuu hin qabdu. Rabbi si dhoorke duuba. Asliin nama haqaati, nama gaarii, nama kheeyriti kanuma kan irra ijaaruu qabdu. Bakka tana saafii godhuu qabda duuba. Ta mul'atteehuu nu rakkite ta dhokatte maa haa taati? Bara kana si mee waa si gaafadhu. Wanni mul'ateehuu nu cinqeemii? Ta mul'atteehuu bar ta ijaan laallu fi ta gurraan dhageenyu irraa rakkanneemii? Ta dhokatte maaliif haana nuti? Maal maal gosa Zaahirrinuu nu cinqee maa manaa mana uf cinqite? Zaahirrinuu nu cinqee bar maa manaa ma barbaadda? Kana bar dubbiin bar. Bar ufiif dura raahaa gootaa bar. Yoon kan ibidda mana daabboo asis ijaaramaa beek. Wallaahi raahaan gartu duniyaa gubbatti duuba. Yoo histii eegalte, yoo jibbanna eegalte, yoo zannii eegalte, dura eenyu miidhama beektaa? Siin miidhamaa bar. Mana daabboo asis shidama duuba. Qomti tee mana daabboo ibidda daabboo shidan diimaa gurguddaa shidan san garteemi? Yeroo takka ho'u irraa qabbanaawa. Akkas taata. Maaliif akkas taata ni beeytaa? Namni ati itti zannii baddu kun humaan ta'u namtichi deemu jira, hin kufne, hin duune, hin dhukkubsanne. Ati guyyuu inni akka rakkatu feeta, hin rakkanne namtichi fayya qaba. Ati numa cinqamta, ibiddi kee oluma deema. Eenyuun miidhame amma? Siin miidhame duuba. Raahaa godhuu hin feetuu? Qalbii tee raahaa godhi duuba. Dhiisi namaa. Alaa alaa yaqdiru ahadukum an yakuuna mithla rajuli bani Israa'iil. Akka nama tokko ka banii Israa'el tokko ta'uu hin feetanii jee nabiin gaaf tokko sahaabaan. Maal ta'e namtichi sun yaa ergamaa Rabbii jedhan. Galgaluu hogga rafuu deemu an nama ar'a na tuqe hunda isaanii Rabbii jecha dhiifama godhee je'een rafa duuba. Qalbii takkaan rafaa bula duuba. Nama sii gala laal. Ganama hogga ka'ees nama eda na tuqe an Rabbii jecha dhiifama godhe je'ee bobbaa duuba. Qalbii takkaan oola duuba. Nama sii gale yoon kaa kana dhandhaaraa oolta. Makiina kanarra si dhawa odoo kana dhandhaartuu booda ifaa keessa baatee wa alaa millati rasuulillaah. Odoo niyyaa bareedduu irratti illee duutee gaarii beek. Sharrii odoo dhandhaartuu ibidda keessa baate duuba. Piip duubaa si godhan quba hin qabdu laala. Ati kana mana daabboo kana affeeluu jirta duuba. Daabboo si affeeluu jira. Ee miskiina wallaahi. Raahaa godhi wallaahi. Of hin cinqin wallaahi. Qalbii tee gammachiisi duuba. Namni ati nyaachiftu hin jiru, namni ati masruuftu hin jiru, ooyruun wasanni hin jiru. Wasanni ni jiraa moo ati Haramayaa dhufteemi? Ni jiraa wasanni amma qotanii ooyruu wal lolan. Horii kiyya na duraa dheechifte wani jedhan ni jiraa? Ee miskiina wallaah. Jannata keessatti illee akka waliin galle naa katabi namni asitti dadhabe. Jannatatti illee akka hin boqanne yoo ka argamuu taate jannanni sunuu namtichi kun hin boqatu Rabbi na qofaa maa kophaa naan kennini nama dila kana kenniteef je'ee booda rakkoo seenuu ta'a. Miskiina wallahi. Ee wallahi ka baddaa si kaafate gammoojjittilee si jalaan hafuu jeetu. Laal ka baddaa si ari'e gammooj sanumaan nu jala jira laal. Mee ooyruurra wal lolti moo horiidha moo maaltu wali fida nama. Ee miskiina wallahi ee ani na dhiba wallahi gizee garii duuba. Rakkoo bakka kana jira. Rakkoo bakka Ee wallahi rabbi nu haa xaarsu wallahi. Rabbi bakka tana nu haa qulqulleessu wallahi. Rafuu hin dandeessu bar wallahi mana fooqii yoo si ijaaranis viillaa akka bishaanii kana si kennanis wallahi rafuu hin dandeessu waan asiin fayyaa hin qabneen ibiddi kan kee asii si shidamu kun warra keetis ni shida ilmaan keetis ni shida mana kana fokkisa bultii fokkisa rabbiin ammoo si adaba duuba. Akkam si godha ibidda kana maatii keetii fi warra kee keessa kaaya duuba ibidda kan kee kana gad buusee. Odoo ummata Rasuul hin gubne warra kee guba duuba. Katabinaa sii himaa duuba. Haqi ifirraa. Waa takka siin godhu haqi. Yuuroo itti hin arkattu. Doolaara itti hin fuutu. Haqi. Saafii ta'i. Dantaa teetii jecha. Dantaa teetii jecha. So, zannii muslimatti yaaduu nu dhoorke Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Obboleeyyummaa wajji yaa ayyuhalladiina aamanu ijtanibuu kathiiran mina dhanni inna ba'da dhanni ithmun. Wanni takka takka itti sii galuullee ni mala. Tuun ammoo diliidha jee. Irraa fagaadhaa jee. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam iyyaakum wadhanna fa inna dhanna akdhabul hadiith. Seha irraa fagaadhaa. Sehaan irra kijiba haasawaati jee. Buufaa jee Nabiin sallallahu alayhi wasallam. Haasawa buufaa bakka hin qabne. Fagaadhu irraa jee. Amma sii galee akkaa nu ajaje. Nu dhoorke waan kun obboleeyyuma tuqaaf nu dhoorkaa bar. Waan haasawaa jiru hin irraanfatin, obboleeyyuma tuqaaf irraa nu dhoorka duuba. Kana birallee dabee Rabbi subhaanahu wa ta'ala naha anil bahsi an awraatil muslim, hamtuu walin barbaaduu, mucuca walin barbaaduu, dogoggora walin barbaaduu, ta Rabbiinu namticha kana sattare dogoggora itti barbaaduu dhoorke Rabbiin duuba. Dogoggora itti hin barbaadin ati. Ta mul'attee nu rakkiftee nutti hin haadhin, qottee nutti hin baasin. Dhiisi. Waan Rabbi sattare sattare. Nin beeka tanaaf akkana taate. Nin beeka tanaaf je'e. Nin beeka tanaaf godhe. Ee miskiina, dhiisi. Dhiisi. Rabbi sodaadhu. Dhiisi. Raahaa godhe. Abbaa godhee itti gaafatama. Ati homaa sin gayan duuba. Akkanatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akka wal amanuun nama jidduu hin deemne, akka namni walirratti amanuu hin dhabne, akka namni wal hin balaaleffanne, wal jala haadhuu, zannii wali baduu, dubbii wal qoqqotuu, afaan wal qoqqotuu nu dhoorke duuba. Maal jee Rabbiin? Walaa tajassasuu, walaa tajassasuu. Hin haadhin, walitti hin qotin, wal jala hin dalagin. Dalagan si godhadha, abshiir gaa eega na feeteemi dalagan si godhadha jeen jee bar. Afaan kan ni beeyta kan na feeteemi dalagan si godhadha jee duuba. Ee miskiina wallaahi. Hoggaa ati dalagaa nama godhatu Rabbiin dalagaa si godhate duuba. Ati bar siin gallee bar. Ati nama dalagaa godhannaan Rabbiin dalagaa si godhate duuba. Hamtuu namaa haadhuu eegallaan tee si haadhe Rabbiin duuba. Yaa man yaa ma'shara man aamana bilisaanihi walam tu'min quluubuhum. Laal, yaa warra arraa kan amane ha qalbiin isaan amanin, laa tattabi'uu cawraatil muslimiin, hamtuu muslimaa jala hin deddeeminaa, hamtuu itti hin haadhinaa, dhiisaa. Dhiisaa, hin haadhin hamtuu namatti. Namni immoo hamtuu namaa jala deemee owraa namaa, hamtuu namaa haadhee baasuuf tattaaffii godhe, yattabi'illaahu owratahu, Rabbiinis hamtuu isaa jala deema. Namni Rabbiin hamtuu isaa jala deeme, yafdahuhu walaw fi cuqri daarihi, Rabbiin saaxil qaanyii isa dhaabuu taa'a deeraa mana isaa keessatti jedhe duuba. Aah. Sii galaa amma? Akki jiru sii galaa? Hogguma nama haadhuu eegalte Rabbi sitti haadhuu eegale duuba. Namni Rabbiin waa itti haadhe Rabbiin saaxil isa dhaabuu jiraata deeraa mana isaa keessatti qaanyii mana keessaa itti gad fida jedhe. Qaanyii manaa ni beektaa dur gaafa biyyi teenya nagaa qabdu. Mana keessaa qaanya'uun takka dhageessee ni beektaa mana keessaa qaanyii mana keessaa dhuftu gaafa uummanni Rasuul nagaa qabu. Qaanyiin manaa nama dhuftu, karaa intalaatiin sit dhuftu, karaa haadha manaatiin sit dhuftu akka dhageessee san isa muda jee Rabbiin duuba. Yoo ala kanallee dhabde mana keessaa sit fida jee. Sababaa maali? Siitu namatti qaanyii barbaade. Nama na adabachiisu moonni kun. Nama na adabachiisu hin siin jee. Nama aqliin isaa fayyaa qabdu. Qaanyiin akka intala tee keessa dhuftu ni feetaa? Qaanyiin akka jaartii tee keessa dhuftu ni feetaa? Adaba godhii taa'i. Qaanyiin akka mana si galtu ni feetaa? Namatti hin barbaadin qaanyii. Hamtuu namaa haadhuu hin barbaadin. Ijji jibbannaa waan gaarirraa cufaadha jedhan. Laal, ijji jibbannaa nama tokko yoo waliin mufannoo qabaatte ijji tee gaarii isaan gartu duuba. Amma si ilaal. Wa aynu rida an kulli aybin kaliilatun kamaa anna ayna sukhxi tubdi almasaawiyaa. Ijji jaalalaa nama jaalate san eybii isarraa ijji ballaa jedhan afaan Oromootti akkas hin jedhani. Namni nama jaalate hamtuu isaan argutu. Ijji nama jibbitee immoo hamtuudha haati jedhu. Xabi'aan tun xabi'aa muslimaatii miti. Yoo hamtuu argan qilleensarra oolchuu, yoo gaarii argan dhoysuu xabi'aa muslimaatii miti duuba. Adlii eeggatu nu barbaachisa. Miidaanu adlin wallaah. Adlirraa yoo gorte sheekhii shariif taatu Rabbiin sin dhiisu. Abbaa feete ta'i duuba. Ee wallaahi feetu khabiira ta'i, feetu muftii ta'i, feetu qaadii ta'i. Wallaahi haqarraa mayxee Rabbiin sin dhiisuu beeka. Tokkollee nu Rabbiin namni asitti adda qoode hin jiru duuba. Abbaan fedhee itti gaafatama jala jira duuba. Of eeggannoon dirqama abbaa fedheetti sheekii shariif jennaan biyya keenyatti hin hafne beeka. Hin hafne dubbiin. Of eeggannoo barbaachisa duuba. Mucucci nama guddaatii fi mucucci nama xiqqaa tokkoomi. Adabbiin nama guddaatii fi adabbiin nama xiqqaa tokkoomi. Adabbiin nama beekutii fi Ka nama hin beeknee tokkoomi. Seera namaa duratti illee tokkoomi. Namni beekan seera cabsee fi ka wallaalan cabse tokkoomi. Bakka kana naa eege qacellotti. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa kana nu eege. Kana bira dabree hamarraa nu dhoorke. Wal hamachuu, wal balaaleffatuu nu dhoorke. Zikruka akhaaka bimaa yakrah. Obboleessa kee waan inni jibbuun dubbachuu odoo bira illee jiraatte. Waan inni hin feene tuquu, waan inni hin feene dubbachuu, bakka inni hin jirretti hamtuu isaatiin haasawuu si dhoorke. Hunda namaa dhoorke. Walaa yaghtab ba'dukum ba'daa. Maaliif? Obboleeyyumma balleessiti. Obboleeyyumma booreessiti. Waan laaftuu sitti hin fakkaatin. Homa xiqqishoo takka. Kalimaa nuti miizaana hin goone Rabbi biratti ulfaattuudha. Aayishaan nama kabajamaa turte warra Nabii keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Nabi biratti gaaf tokko waa'ee takka dubbatte. Safiyyaa tante maasha Allah jetteeni bar. Safiyyaan tunis jaartii Nabiiti beek. Masaanuu Aayishaati. Maasha Allah Safiyyaa te gabaabduu te horfoo te akkana jani masaanuun numa jettu kan. Yaa Aayishaa laqad qulti kalimatan law muzijat bimaa'il bahri lamazajatuhu. Yaa Aa'ishaa! Jechi amma ati jette kun osoo bishaan bahariin laaqanii bishaan bahar jirjiiraa je'e Nabiin sallallaahu aleyhi wa sallam. Bahar kana gartee mii? Biyya birootti namni baharillee hin beeku. Ati amma bahar gartee mii? Bahar kana wanni isa jirjiiru ni jirti? Jechi kee kun je'e odoo bishaan bahariin darbanii hammeenya isarraa bishaan kana jirjiira je'een duuba. Bar waan hamtuu hin jenne. Aa'ii maashaa Allaah Safiyyaa tee uma jettee bar. Masaanuun numa hin jettu akkana? Duba naa fi ati amma sa'aa 24tti jecha kanarra guddaa hoggu meeqa jenna guyyatti? Ka wal cabsuu, ka wal hamilee wal buusuu, ka amantirraa wal baasuu, yoowaa'u zeeroo wal godhuu, yoowaa'u bismillah wal eeybeessuu guyyatti hoggu meeqa nu afaanii baha? Bahar tokkoo mi bahar duniyaa guutuun laayne nuti. Abii Bakrii fi Umarii safara deeman. Mee naa dhaggeeffadhu qacellotti. Khaadima tokko gabricha fudhatanii deeman. Gabrichi kun faxara nuu qopheessa jedhanii odoo eeganuu rafe. Yeroo faxaraa hogga ga'u lafaa ka'an. Namticha waan agarre. Hogga dhufanuu nuu huursuu jira. Mee laal gabricha kan akka itti rafu mee laal. Hirriibbiyyee. Nuti faxaraaf si eegganna ati kan raftaa yaa hirriibbiyyee. Abaa hirriibaa jechumaa mii? Akkana ja'an. Kaasanii amma achi deeman. Mee buusaa wahii barbaaddanna fuul buusaa wahii ta wahiin nyaannu ja'an. Dubbiin isaanii tun Nabii bira geesse. Maal gootan buusaa jeen. Wahiin nyaanna yaa ergamaa Rabbii. Maal nyaattan duruu buusaa harkattanii bar. Maal arganne yaa ergamaa Rabbii. Foon obboleessa keessanii ka reefu nyaattan sun isin gahaa jeeni. Akka waanin qircaa isaa ilkee keessatti isin arguu na fakkaata jeen jee. Maal jeena jarri sun? Abbaa hirriibuma jedhaniimi? Hirriibbiyyee jedhanii bar hangana bar. Maal gootan duruu faxartanii bar isin jeen. Maal faxarre? Jechi reefu obboleessa keessan foon isaa nyaattan sun isiniif gaya faxaraafiya. Akka waa ilkee keeti isin arguun naf fakkaata jee waan ilkee keessan babaaftan hin jiru hogga foon nyaatan ilkee keetin isin arga jee foon isaa san. Maal jee jarri kun maal je'een siin jee maal jedhaniin abbaa hirriibaa jedhan. Abbaa hirriibaa jechuun harafu jechuun way arrabaa. Ee miskiina wallaah. Haya amma karaa kanaan naa fi ati ni baanaa duba. Tanan siin jaa jiraa bara. Na wajji ilaalaa jirta moo an akkanumatti lallaba? Ee dubbii tana jedhu laal duuba. Har'a namni hanga bakka tana naa jirtu fuula kiyya dura jirtu adaba kana naa qabadhu duuba. Sitti waa dhaammadha duuba. Naamusa kana naa qabadhu. Adaba kana naa deemi. Namni sirraa nagaya haa ta'u. Qazannii namatti hin badin. Jibba namaa ofirraa haqi. Hundi obboleessa keetii jaaladhu. Kabaji. Ulfeessi. Kabajaan nama wajji jiraadhu duuba. Kana wanni nama muslimarraa barbaachisu. Haadha namuuzaj kuni haala Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuu fakkeessee haala Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa nuu fakkeessee zuuriin na eegi ati gaan quban qabu hedduun mirqaane ati laggosa qubumaan na tuyxa laal nama Afrikaa harkaan tuqan malee hintu Afrikaan amma sii galee ee miskiina wallah ee miskiina wallah هذا نموذج akka fakkitti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haala nuti itti jiraachuu qabnu nuu godhe. Iimaanni nama mu'minaan guutamu hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi. Laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi. Nabii jee beek. Mee kanaa. Achi ati akka bishaanii waraabdee dhuydaa fi akka itti fudhattu si laala duuba. Iimaanni nama tokkoo guutamuu hin danda'u. Iimaana sirrii amanee jedhamuu hin danda'u. Hanga waan ufiin jaalattu obboleessa keetiin jaalatutti yaa. Ulfina feeta, ulfina isaa jaaladhu. Horii feeta, horii isaa jaaladhu. Qaceeluu feeta, qaceeluu isaa jaaladhu. Nagaya feeta, nagaya isaa jaaladhu. Maatii gaarii feeta, maatii gaarii jaaladhu. Ilmaan feeta, ilmaan gaarii jaaladhu. Hin hassadin, hin hinaafin. Yoo kana goote qofa iimaanni kee xub ta'ee iimaana guutuu argata. Yookaan miila kursii ka tokko jala hin jirre, ka lama jala hin jirre san tayaa duuba. Ka beelluma kanan deeme umrii duuba. Iimaan qalalaw jedhaniini. Qalalaw. Ee miskiina wallah. Iimaan qalalaw jedhanii beeki isa banne beek. Qalalaw waan welkaa keessa buusan ta garaan guutin ta qalalaw jettu ni beekta. San taya iimaan qalalaw jedhanii. Qalalawii kanaan deemaa jirra umri teenya duuba. Kun hangam takka Rabbi bira nama geeysa, hangam takka najaa nama baasa, Rabbuma tokkichaaf beeka. Rabbi rahmata nuu haa godhu. Rahmata isaatiin Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Amantii Islaamaa keessatti nama muslimaa tokko akka hin dararre, haqa isarratti akka daangaan dabarre, bakka bitii gurguriitti bitii gurgurii isarraan akka waan inni bitu jiru akka irraan hin binne, qaadhimaa inni qaadhimate akka irraan hin qaadhimanne. Amma si galee nu dhoorke nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Laa yabiic ba'dukum alaa bee'i ba'din walaa yakxub alaa khixbati akhiihi. Intala takka ta obboleessa kee si dura dhaqate duubarra hin deemin, hanga takkaa warri isaan si dhoorkanne ji'uu, warri sun adda galuu, ati faanarra hin fiigin. Heddu jaarsi manguddummaa ergatanii ilma fiitiif jimaa geeyse je'e bar tokko. Ee miskiina wallaahi. Bar mucaa gandaatu itti harawaacee erge, inni ka ufiitiif godhee bar. Akkanaan dhagaye beekhe ani. Ee akkas hin ta'in hadaraa duuba. Walaa yakhxub ati kanaaf ootaa ka jaartii wal jalaa baasuu dhufne odoo yaanuu duuba. Jaartii namaa sobee jalaa xalafee ari'ee ee miskiina wallahi. Ee miskiina wallahi. Anin argee bar. Nin dhagayen seen. Namuma deege fi namuma deeme waa hima jaan duuba. Darajaa kana geenye nuti duuba. Jaartiin namaa, maatiin namaa ulfina dhabdee nu biratti sakaalanii jalaa baasanii. Wallaahi raahaan gartu Rabbittin sii kakadha. Akkuma jalaa baaftetti yoo hulaan baafte ati maskootan si jalaa baasan wallaahi. Rabbittin sii kakadha duuba. Yoo ta namaa hulaan baafte wallaahi tantee maskootan baati duuba. Katabadhuun irraanfatin wallaahi. Hin irraanfatin wallaahi. Hangam takka amanama namni nama jalaa baasan, jaartii namaa ta'uuf akkamii amanama, san jala akkamii ba'e, si jala akkamii ta'a hoo? Ka sirra af minshaar yoo dhufe burnuma baasa jalaa isii bar. Dubbiin afaanii deebiteera. Dhugaan se'ii wallaahi. Walirraan qaadhimatuu nu dhoorke, walirraan gurguruu nu dhoorke. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Eega kana hagana jennee, Yeroon hoggaa geesse ati ufiifuu harkaan na tuyxa, mee haqa muslimaatiin haasawa, haqa islaamummaan qabdu. Ee, nin gabaabseetiin hafarsa, Rabbi hafe inshaa Allah. Ee, ta dabarte keessa Rabbi barakaa haa kaa'u. Maali hayni bakka kana jiru, hayni ree islaamni kun walirraa qabu tokko haqa jaalalaati. Jaalatuu qabna duuba. Namni wal jaalatuu qaba duuba. Bar shari'aa godhee bar iimaanuma keetii jechaa'u obboleessa kee jaalatuu qabda duuba. Amma si galee hadiisa hedduu keessatti nama torba gaaddisa arshii jala ka taa'u Nabi Muhammad nuu himee, san keessaa tokko rajulaani tahaabbaa fillaahi ijtama'a alayhi wa tafarraqaa alayhi. Nama jaalala Rabbi irra waliin dhufee jaalala Rabbi irratti du'aan tahuu jiruun tahuu adda bahee tokko warra sanii je'e Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ka lamaanii hayni muslimaa obboleessa kan kee ka muslimaatiif jibbanna qalbitti hin qabatin, histii qalbitti hin qabatin, hadaraa irraa qulqullaawi tana duuba. Haqa kunii beek, hin jibbiin. Nama tokko Nabi Muhammad irra seene sallallahu alaihi wasallam guyyaa tokko, hadiisa tokkicha kana si hima. Masgida keessa oduu saaban akka taa'uu seene, namtichi kun warra jannataati jeen nabiin. Ulee qabatee uduu udatee deemaa, kophee isaa harka bita qabatee ol seene. Namtichi kun warra jannataati jeen. Sahaaban caluma jaan. Yaxla'u aleykum rajulun min ahlil jannaa jee tokkoon seene ni usan, borus ni seene, namtichi kun guyya sadi namtichi kun saniin seene. Kana Amr Abdallah ibn Amri jedhiini maal dalagee namtichi kun jannata arkate je'ee, namticha kana jala dalaguun qaba je'ee, adeero xiqqoo abbaa kiyyaa wajji wal dhabne, mana kanan bulu je'eetiin kakadhe, guyyaa 3 na bulchuu ni dandeessaa jeen. Ee ni bultaa koo buli jeen, manni ka Rabbiitiin jedhanii halkan 3 wanii dalagu laaluu deemaa beek, maal dalagee jannata harkate, dalagee jannata harkadhuun qaba jeeti beeki. Kun akka keenyaami jala deemee laale, namtichi wani inni godhu waa humaan agarre. Halkan keessa moogga hirriibaa gara galee dammaqe, Rabbi faarsaa jee, waan biroo humaan agarre, walaa isaa ka'ellee salaatu dhagarre, isaa qara'uus hin agarre jee, fardii malee. Guyyaa 3 yoggaa gahe, adeeroo ani waa warra keenyallee wajji wal hin dhabne, ammoo Nabiitu warra jannataa ka siin juun arge guyya 3, woma ati dalaydee warra jannataa taate sanin barbaada dhufe, waa humaan agarre, amma galuu kiyya, ani baqaysee jee bar, dhiifama adeeroo jee bar. A'aa, ee wallaahi woma ati garte sani yaa ilma kiyya waanin kophaa dalagu waan qabu, dubbiin tama ati garte sanii jee, mee immoo as deebi'i jeen duuba. Ani takkaa qalbii tiyya keessa nama muslimaatiif histii fi jibbanna hin qabu jee duuba. Aah tanumaan jannata arkatteehu jee mucaan duuba. Ta nuti dhabne ta ati argatte tanumaahu jee duuba. Takkaa rafee bulee hin beeku anaa jibbanni muslimaatii fi histiin qalbii tiyyarra jirtu jee duuba. Idan obboleessa kee histii hin qabatiniif, jibbanna garatti hin qabatiniif, Waanyoo ofirraa dhiisi. Zanniin hamtuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa irraa nu dhoorke. Qoma nagayaatiin salaamatu sadrii waan je'aniin sosso'uu nu barbaachisa. Yoo dandeesse gargaari. Al-i'aanatu hayni sadaffaa gargaaruu qabda obboleessa kan kee. Dhibamu gaafadhu, rakkatu gargaari, wal bira dhaabbadhu. Yoo immoo gargaaruu dadhabde azaa hin godhin duuba. Azaa godhuu irraa of dhoorki duuba. Kuni afraffaadha. Shanaffaan toltuu isaa yaaduudha duuba. Toltuu yaadiif, nasihaa yaadiif duuba. Hayni muslimni walirraa qabu akkana fakkaata. Obboleeyyummaan Islaamaa dubbiin isee dheeraadha. Silaa guyyaa lamaan kalee fi har'aa kana walit dhaabnee waan kana haasoynee fixuu hin dandeenyu duuba. Akka gaariitti quubsinee haasa'uuf guyyaa kana fedha ture. Inshaa Allah har'aaf kanumatti gabaabbanna. Waan kalee Amiir asitti dubbatee ture waa'ee gargaarsa Yaasin hin waraabin tana ati. Dhaamsi mucaa kana. Kanas dhaamsi. Kuni waanuma hawaasa kana ilaalchisu jechuuf hin jee.